dabareeni dhamuudhaatuma mumajjechanii gaafa wayyaane irran nu qabsoofnu jara wajjin nu reebanii sirnuma jallaa jaraa sana gaari jedhanii nuuf faarsanii samii irraa gadi hin duunne ummanni kun ummatuma sanii booda wayyaane fonqolchuuf nu xumurarra geenyaani warri nu gusa ta'uu barbaadu seene gama keenyaani injifanne arginaan tokkummaa nu labsanii nufaasutti seenanii kadur nu arrabsanii OBN OMN ta'ee jawaariin ta'ee lammaanii oppidiyoon ODP'n taatee maqaa jirjiirannaanii Oromoo mataa ol qabatee yaa gammachuu gaabsanii jawaar biyyatti gale qabsoo qeerroo ganaanii fuudhee lammatti kenne taankii wayyaaneen cabsisanii isin nun deemaa jedhee mootummaan keenya isinii arraddaatii isinii taa isin oofaa jedheeni diina nutti seensisina abbaadhumaan tolti qeeni taanarra walii galanii markabni erga xiqqoo deemeeni laga lammaffaa jalqabe laga tokko ceheeni booda shufeerri osoma wajjin deeman markaba daddaa'iseeni karaa jarri yaadan irraa kallattii gadhiiseeni deemuu dide kallattii irra walii galameeni achumaan keessaa bu'ee dhiisee jarri lameeni jirjiiramni jirjiiramaa deeme adada bubbuleeni booda jawaar irrattuu duula banan qawweeni silaa innis gaafas du'ee malee rabbi baaseeni gabaasi dhiyeeffamu yookaa TPLF yookaa ammoo shaneeni akkuma har'a osoo agarroo kichuu cite haceeni haqarra wareegame itti salphattu biyyeeni cubbuudhaan badde dacheeni wayyaa subhaanallah dhugaa barbaanna calla yaa rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanna callaa mee amma gara seenaatti achiisin deebisaa erga waaqoon sobee galche gaafa zarri roorrisaan akka galu gaafatan ammallee waraannisaa tokko bosona keessaa wayita dhufu gubate aaree bookkisaa maaluma waaqoon galchee jedhee qawwee ol qabee dhukaasa bakka naftanyoonni jiranitti ni dhagahama sagaleensaa warri jaarsummaa dhaqee fide bosona keessaa nama lama isaa allachuu hayyoota keessaa asii naftanyoota wajjin hojjetaa asiin qabsoo geggeessan jedhanii maaluma jennee achi sifinnaati sirraan galle silaa dhugaa barbaanna callaa yaa rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanna callaa jarri lachuu hayyoota tokko mala beeka akkaanii cadhi jedheen akkana jennaa isa kaaniini nutu isa agarraan gammachuu dhukaase jenna jaraanii gooticha qabatanii naftanyoota dhayinaanii waaqolleen erga galee hayyu dureen isaanii jarri jaarsummaa dhaqe gooticha qabatanii jara bira geenyaanii gammadde akka malee yaada biraa qabdi jarreeni naftanyichi madarakii irratti ol bahee biyya dhaadate qawweeni akka waan booji'ee fidee ganuu jalqabe gadeeni Muhammad Ziyaad harree jedhe Muhammad Ziyaad barreeni kaayoo arrabsuus seene walii galteef waameeni dura karaa nagaatii walii gallee biyya bulchinaadha walii galteeni warri jaarsummaa dhaqe akkasitti walii galeeni jaarsotuma keessaa tokko Muhammad Ziyaad harreen jedhin jedheeni hayyee kootu as bayinaa sirreessitaa jedheeni naftanyichi gubatee miira dallansuutiin akkamiin na jala dubbate jechuuf arraba tuffeetiini yoo sodaa itti argina yoo dhaafte jeetiini waraabessa jala hambaa ture onnee sodaatiini ittas bayayyichi miira gootummaatiini irraa fuudhee dubbatee arrabarra jirti dubbiini dhagayaa jedhee madarakii irratti ol bahee ummata isaatiini Muhammad Ziyaad barreetiin Muhammad Ziyaad harree wanni jettuuf namichattiini nutu harree jaraa ture sababa gabrummaatiin gabrummaa san jalaa nu baase nu gargaaree qawweeftiyyiitiini kanaaf arrabama jedheen wajjii maqaa harreetiini harkatti nu deeffannaan nu gante jarattiini yoo nu dhumnes dhalootatti nu himaa hin amanamu diinni jedhee gabbu'ee madarakii irraa yichi harqee lolaa dhugaa barbaanna callaa nama kutannaa qabu rabbitu wajjin jira kutatte haqa keerratti yoo ati taate dhiira yuunivarsitiin keessa dablin seenaa meeqatu jira
gaafa waaqotti aane Haaji Abdullaahi fincile gada birraa waraanni Haaji Abdullaahiitiif Haaji Abdullaahi na wajjira kutaa ganda takkitti handhuura qabsoo dhiira mootummaan itti marsee kallattii hundumarraan gadiin baddaa taate garraa dhaallaa damurraan irraa fagaatee rukutuuf kallattii hundumarraan irraa fagaatee rukutuu meeshaa gurguddaan fagoorraa qophii isaa jalqabee qubatee galgalarraa itti qophaayaa bulee dhayoodhaaf ganamarraa garri bayaan hin jiru marse kallattii hundarraa jara lafarraa fitee booji'uuf qabeenyarraa raajii gaafa san ta'e dhageetta goorii guuradhu gurraa ummata diina dhorkatee kalee biyya ofii irraa sodaa diinaan qabanii xiqqollee qalbii irraa badee hawwoo jedhamtu diida guddaa tokkotu jira achitti wal ga'anii waliin jedhan abshira dargaggeessa maanguddoon abbootii amantii irraa harka samiitti ol qabanii tumsa barbaaduuf rabbirraa garri iyyatan hin jiru akka addunyaa har'aa oduun isaanii takkan dabru akka irraa miidiyaarraan harka kennuu didanii lolatti seenuu qofa carraan waraanni gaara marsee qubate kallattii hundarraan ummata sodaa tokko malee badhetti haaya garraan ummanni kun humna guddaa qaba jedhee sodaa jalqabe ammarraa kabade yaa'ee haga nagayaa kabadda hafe caalaadha kanarraa humna kanaan cabsuu hin dandeenyu jedhee gargale ofirraa rabbitu qalbii darbe sodaa jaraa ubiraa rabbisi wajjin jira jajjabaadhu yaadiira haga keessan irratti kutadhaa wal jala hiriiraa caalu ajjeessanii Jawaar Muhammadin qabsoo keenya maysuun qabu xiqqoo mallee daandiirraa inumaa cimsoo qabna daran ka duraaniirraa yoo duune jannata rabbii seennanii yaddaa qalbiirraa jiraannaan jiraachuudha bilisummaan dachiirraa haga yoom diinni nu bulchamu kanutti micciiraa dhiira dhiisii dubartiin keenya meeshaa hiikatti diinarraa jannata rabbii yaadannaan maal goota dunyaa irraa falmadhu aangoo har'aa boruusi harka jira jajjabaadhu yaa dhiira tokkummaan cimsi dallaa dhugaa barbaanne callaa yaa rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanne callaa Oromiyaati yaa biyya Oromoota Baalee fi Arsii irraa miliyeenaan qabda goota ummata Wallaggaa irraa miliyeenaan qabda goota Shawaa Harargee irraa miliyeenaan qabda goota Booranaaf Gujii irraa miliyeenaan qabda goota Walloo fi Karrayyuu irraa miliyeenaan qabda goota Jimma Abbaa Jifaar irraa miliyeena qabda goota Iluu Abbaa Boor irraa miliyeena qabda goota ummata Sidaamaa irraa miliyeena qabda goota kophaa keettuuf geetta maala lagaa irraa goota qe'ee keetti simoo yaa laga ammaaf si barooda qabeenya abbaa keetii dhuunfatee ka fedhe maaf si qooda maana kan kee keessatti simmoo ati maaf dhaabatta boodaan alagaa si fakkaate firfirsee maaf si qooda sobee mataa isin keessaa ciree boru maaliin sochootaan gateettii qofa deebisee irra kaayuu farqoota waggaa dhibbaaf akka olluun jenne nu godhuudha kaayoon naftanyoota akka Firaa'oonaa dhiira fixanii hambisuu dubartoota ilma abbaa gadaatu biyya bulchaa jira jedha gariin gowwoota warri akka Oromoon itti cabxe seenaan beene dhalootaan ummanni waa baratee gahumsaan qabne barnootaan bordoo nafxanyaa ta'ee nuuf ite aqliin ballaan dhugaa barbaanna callaa garaan duyda ta'eef garaanii harree ka dhufe hunduu yaabbatu tadhaabattu raraanii qaayidaa hayawaanaati waan barsiisu seenaanii dayyuusa rabbi jibbee haqa ta'aaf azaamni rabbiin isaanaa baaru haa diigamu alaaman isaanii sodaattuu garaati maatimaa garaanisii bishaanii mootii samii caalaa sodaatti nama garaa fincaanii kaleessas kanaan nurra ture mootummaan gabroomsaanii kaleessumaa dheengaddagaaf wayyaanee wal falminusanii jarri kun jara wajjiin nudhaadatan gabbayanii nama kenna meeqaatam ajjeesa harka isaaniin akkasumattu soofalmanni kufe sirni nyaataanii quufaa fokkotee wayyaa ariitii feelee wayyaa kuma jedhansanii haga yerootiif jedhame itti kenname amaanaanii booroo keessa kaayannee ufee hagicha rafnaanii isa kalee nu godhan dhiifamaan bira tarraanii shoror keessaan nu jedhanii dhiifama nu gaafannaanii sanirra isinii tarree nu deebi'uu baannaanii
jenneen isin horii abbiitti homaa gaafiin qabdanii hojiin keessan ka amma achiitu isin ibsa eenyuun akka taatanii amma gaafii ummata Oromoo deebisaa taayitarra baatanii osomaa jennu harriin teenna faxooranii nu gaddachaasanii kama saggaartu agarree yaabbatee naftanyaanii warri minilikaa caaluu Finfinneetti ajjeesanii Oromootu ajjeese jedhaa yookaan hin argattan jennaanii dokumantarii sobaa walitti qindeessanii maqaa Oromoo waggaa 100 hin qabne nurratti barreessanii Adaanechi Abeebeetti kennanii gabaasa godhi jedhanii nadhitti abaaramtu akka miniliksanii waaqni Oromoon qabu ka guyyaa kaasuni gurra isiillee qabee arraba zulmeessanis waan namtichi duubarraa itti mul'agayuu dadhabnaanii namticha tokkicharra deebitee maqaa meeqaan waamnaanii dhugaatu imimmaan boohe ilmoo waaqaa gaabsanii guyyaa naqaani dhufaa jaalatamoo jibbanii gaafa kolfitu dhufa fuullarra imimmaanii Rabbiin imimmaan nurraa haqa hin dhufti bilisummaanii wareegama kaffalutu nurraa eegama tokkummaanii kadu'e gara jannataa deemu shahiidummaanii mammaata duuna damii dhiiga ormummaanii qe'ee ofii irratti kormummaan abbaan malaa dhugaa barbaanne callaa يا ربي ما دبدو دغا أمة أبلا بؤا سياسة شرا ولندري جلان دغا بربان جلا يا ربي ما دبدو دغا أمة أبلا بؤا سياسة شرا ولندري جلان دغا بربان جلا دبريني دمودات ممججاني Gaafa wayyaane irra nu qabsoofnu jara wajjin nu reebanii sirnuma jallaa jaraa sana gaarii jedhanii nu faarsanii samii irraa gadi hin duunne ummanni kun ummatuma sanii booda wayyaane fonqolchuuf nu xumurarra geenyaani warri nu gusa ta'uu barbaadu seene gama keenyaani injifanne arginaan tokkummaa nu labsanii nufaasutti seenanii kadur nu arrabsanii OBN OMN ta'ee jawaariin ta'ee lammaanii oppidiyoon ODP'n taatee maqaa jirjiirannaanii Oromoon mataa ol qabatee yaa gammachuu gaabsanii jawaar biyyatti gale qabsoo qeerroo ganaanii fuudhee lammatti kenne taankii wayyaanee cabsisanii isin hundeemaa jedhee mootummaan keenya isinii arraddaatii isinii taa isin oofaa jedheeni diina nutti seensisina abbaadhumaan tolti qeeni taanarra golii galanii markabni erga xiqqoo deemeni laga lammaffaa jalqabe laga tokko ceheeni booda shufeerri osoma wajjin deeman markaba dadda'iseeni karaa jarri yaadan irraa kallattii gadhiiseeni deemuu dide kallattii irra walii galameeni achumaan keessaa bu'ee dhiisee jarri lameeni jirjiiramaa deeme adada bubbuleeni booda jawaar irrattuu duula banan qawweeni silaa innis gaafas du'ee malee rabbi baaseeni gabaasi dhiyeeffamu yookaa TPLF yookaa ammoo